السلام عليكم مغانجي عبد السليم أمبرزار قرآن قلبي كافرات شوفها جدا أمو ساينسين قلبي متي سموتو يا دجدا كن ولنددو إسن جدا كان لمن أكمل لالتا غافي نساء قلبي كافرة قرآن ربي تشوفها جا أمو ساينسين سموتو يا دمني أولي يا دجا جدا كان درست ناسياتي وليب قل قرآن بكيتو قلبي تشوفها جا قرآن قلبي كافرة دكانويتو بلغمتو هوغمتو تو سيلاو كي دبتو سورة البقرة كيستي بسم الله الرحمن الرحيم آيات الربي ربي قلبي كافرة شوفها جا دبولا تو قلبي ثاني إجا ثاني قرى ثاني رجي أفان رباتي قلبي جتون هي كلامك أبا تو كون لنا تو كسمو جتون جتة كده يوسرين تيجي ربي سمو كافرة شوف جتونا سمو نما أكاد شوف مساينسينيس مركنة يسيجنا أني فون سنة وصون تين ساينسين سمو نما تو شوف مجتة مركنة يسيج غاب تو كرمني غابي كنا نادي تكجي يا دكتور زاكر أكو مدية قلبي جتون أني بي سمو توني نما نعمو قانا كيستي قلبين کو مکے ستی ارگم دیجا میں کنا مان نہ دے بتنانجے آیا قرآن ان رنگا بتقول سورۃ الحج بسم الله الرحمن الرحیم آیا پرتمی جارتی بلا یچم بلا جاتی بیتی بلا قلبی قوم جدو تے سوتی اکا قرآن جیتو بلما نے جانے بیتی قلبی قوم جدو جرتو سنتو بلا جام دوبانس اجتو ارگا قلبی نر کنجن جچ کن سائنسی دا ولدی دلے قلبي نما بلا جاما سمو تو دندو اكو مري بو دبلتي قلبي هي كلام قب هذا امو آيا كن كيستي معنى صدري قوم جچون افان ربات صدري هي كلام قب تو کو قوم جچو کی تو کو بكچ دغلي جچون فكينيا واجري كني اني غدا صدري جام واجري بكبروتس يوم ان صدري جنت ممقابل كنابو صدري جچون بكير راودي تو قران سمو جچون تفسير سرين ودي بلا جاني قلبي وارا سني اني حسوك يكيستي ترو بكسر الراي جلقب يرو هدا جچ قران ربي كيستي دبتمين جلقب قلبي بكيو اسيم بيت نبدي وار كنت تجسني بين ايا قرانات كدته جلقبان ايا قران واي كنا دبتوس سوره الطه بسم الله الرحمن آيات دي بيشن yang di demi sendiri akijo rabbi shrah li sadri ya rabbi qoma khiyana balisi رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي دعائي كان نبي موسى تو نبي نير هجراتو فغو ربي غير امتا سير بخارته يا ربي كما خينا بالسي جي اسرت قلبي جچون قلبي بكغدو غدي سا جچون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري دلغا يسنا نافسي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا ربي وانت بدنا كل ليس اكنا ما قالنا قل akkuma beekamtu nabi Musa ni jabaquu ture garuu gargaarsa rabbii isaa kadhatee hogguu ergaa rabbii dabarsu arrabni isaanii diriirtiif anummaan isin agartan kunu niin jabaqa saniifin arranneen osoo naasoo kiyya eegalin du'aa isaniinin rabbi gargaarsifadhee jalqabe rabbi shrah lii sadri yaa rabbi koma kiyya naa bal'isi na gargaari haasawa kiyyas naa qulqulleessi jeetiin kadha bikka birootti hokkiin dubbadhu niin jabaqa walgahii irratti garuu hin jabaqu rabbiitu na gargaaree arraba naa diriirsa subhaanahu rabbi shrah lii sadri yaa rabbi koma kiyya naa bal'isi dalagaa kiyya naa laaffisi waan hin dubbadhus naa qulqulleessi akka namuu irraa naa fahamuu danda'u yaa rabbi naa godhu mee akka haqaa'iqa ilmiitti aayaa kan haa ilaallu suuratul hajji bismillah diidamii lama ayaa 46 irratti akki jee ballaan ijaanii miti ballaan qalbiin giddugaleessa baquudhaani jee osoo silaa ballaa jechuun ija ta'e kaafiroonni ija numa qabanii ballaadha yoo jenne dhugaa ta'uu hin danda'u jechuudha ballaa jechuun qalbiittiin waa argan malee ijattiin waa laalan kun baquu fi jiraachuu miti maaliif yoo jedhame ijji waa laalu kun jiraateedhaaf qalbiin alatti haqa arguu waan hin dandeenyeef jecha kana suuratul baqaraa bismillah lammaffaa ayaa 18 irratti dubbate arraba kan dubbanne gurra dhugaan dhageenye ija ballaa kan argine waan ta'aniif hin qajeelan tummun bukmun umyun fahum laa yarji'uun kana jechuun ballummaa mul'atu osoo hin ta'in ballaa kufrii sanbaan arraba jiraateef hakan dubbanne gurra jiraateef hakan dhageenye ija jiraateef hakan argine ogiijiu ayaa rabbi ni arganii namaran jechuudha asirratti quraanni haqaa'iqa ilmii jaala ija qabaa hin argu jechuun sammuutu cufame jechuudha qalbiin cufamnaa wanni waa argu hin jiru kana fakkaatti deebiin
السلام عليكم مسلمون أجرتنون دكيسنو مقام کو خالم شان جلما مقالا كانت مهندس ما برجو جرا قرآن وائع الفقراء کے ساتھ کو بدیج معجزہ جرم کے ساتھ کو نبی آدم نبی سر حاضرات نبی سان امس نبی سر حاضرات ابا بل ارکم رسا سائنسی وجه ولندیدو سببا نساء اک سائنسی جتو تی مات تو دندے غابين بولي سكينيا كان معجزات تلوت النبي صلى الله عليه وسلم ساينسي دان اكمتي فدتما ابا مرين لجون جي غابت حاسو في كيسه معجزات جتون وان دبره ملتو في وان نمن بين تو ابسيت تور معجزات وان هم نماتي قلتي وان ربي قدر قفته ودندو معجزات زبنه الكيسه هدون حرت تين تلبي برون هندندو دبره جرا قراتمو بيرون دوبتين ديبي معجزان توكو كنرا قراتمو دنديو جرا ارغمتوني ربي كان نبي محمد صلى الله عليه وسلم دور ارغمن هندينو امتي بي كو فتي ارغمن والنسان ارغمنين يرم مرتاهي كانوا معكم معجزان ثانيتي يرم مرتاهي كفا معجزه امته مسن كفا دميتو دندي ارى معجزان نبي عيسى عليه السلام كافروت امنتي سندندي واني معجزان تون ارى قراتمو دندي egaa ergamoonni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dura ergaman hundi yeroo masanii ergaman malee yeroo hundaa miti nabi Muhammad ergama rabbi subhanahu wa ta'ala khaboodaat katti ergamanis araboota qofa yookaan muslimoota qofa osoo hin taane aalama addunyaa guutuu hin sijinni maratti ergaman wanni isaan ergamaniinis kan yeroo hundaati kanaafuu mu'jizaan nabi Muhammad qur'aanni rabbii mu'jizaadhuma hin qabne kanarrallee qoratamuu danda'u nabi Muhammad nageenyi rabbii isaan irra hajiraatu mu'jizaa hedduu qaban kan nuti musliimoonni mu'jizaa ta'uu ta'aman ammoo nuti musliimoonni mu'jizuma san faarsan jiraan ittiinis hin baxraannu mu'jizaa nuti itti boonnu garuu qur'aana kana qur'aanni kun yoomuu qoratamee baramuu danda'a kana mu'jizaan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dulloo kan saayinsii waan ni dubbate qorattee mirkaneessuu jirtu kan haqaa'iqa ilmii mormine mu'jizaaleen zamana durii waan yeroon isaanii dabarteef qoratamuun hin danda'amne quraanni garuu ilaa jireenya namaa qoratamuu danda'a mu'jizaalee dur keessaa osoo yeroon duuba deebisuun taate waa'ee dhaloota nabi Isaa alayhi salaam qorannee irraa dubbachuu dandeenya turre bikka kun hin danda'amnetti duuba saayinsiin waa'ee dhaloota nabi Isaa alayhi salaam maal akka jettuun himuu hin dandeenye har'a saayinsiin akka dubbatutti hayawaanni dabree abbaa malee dhalatu jira waan abbaa malee dhalatan keessaa fakkiin gaariin dhiira kanniisaati mootiin kanniisaa quunnamtii dhiiraa osoo hin qabaatin killeewwan kanniimni dhiiraa keessaa bahan dhalti ilmaan duraa kanniimni dhalaan killee boodaarraa dhalatan quunnamtii dhiiraa dhalaarraa hayawaanni hedduun kakkasii jiraachuu ni danda'an ammoo kun hayawaana xixiqqoo keessatti malee hayawaana gurguddoo keessatti mul'atu mee eenyu mu'jizaa kana dalage galanni kan rabbiiti rabbii guddaatu akkasitti dalage dandeettiin kasaati quraanni waa'ee nabii Isaa nageenyi isarraa jiraatu dubbatee jira suuraa al-imraan bismillah al-sadaffaa aayaa 45 hanga 47 إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيه في الدنيا والآخرة من المقربين ملائكوني مريم أن نجني في الراجل أتوكسيان وأن تجمع جيس وجه ربين كما كانوا يركي إلما مكان إساء إلما مريم جاء متيسا كان صدر كان إساء دنيا آخرات والفورم إننيس كور ربي تدياتو كيسا تقوتي آياني كن اتفوفي دائم ما دانو namatti dubbachuu ta'a inni warra qulqulleeffaman keessaa tokko Maryam nageenyi isiirraa jiraatu akka jette saa akkamittiin ilma argan kan inni dhiiraa wajjin walitti nidaamin rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebii ergeeti فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون جين ربي يروان تقو تاسسو بده لا يمجان إنني سنمتا حقائق علميتي وني بركني فمودن ديو خلقان ربي ديرا كنيسا رتو ملتي جر دوبا كن ربي تدرقاتي كون نبي صلى وصوب ده فإذا قضى
أمرا فإنما يقول له كن فيكون ربي واتوكو كيتان سوفدي تاي جنان متا نما مليوني هدوتو أكاستي أمون ربي تيوان جباتو مدي معجزة واي كنيسا إتني ممكية نبي إسان أكا كنيسا تيسنين جتشو في مدي قبطما تمتي والكنمتي ديرا كلامالي ربي نكا علمو كنو دنديو أگر تيسو نماتو دوبا كنمانو حيوان غرغدو كيساتي ملت غافي كيسي ديبي سجيدي ياد السلام عليكم أبليس ذاكر مكان كيا سامية جدم حاسوا كان كيوان قرآن تبتي كان ساينسي أمريكا نفبينو يمتجرت أمو كقرآن تبتي ساينسي نتتكبين يوجراتي نو إلفي كان غافين كيج إسين غلبين فتن obboleettiin keenya akka jette haasawaa kee keessatti waan quraanni dubbate kan saayinsiidhaan mirkaneeffame nu himtee jirta ammoo kan quraanni dubbatee saayinsiin itti dhaqqabin yoo jiraate nu ibsii jette fakkeenyaaf waan quraanni dubbate keessaa suuratu shuuraa bismillah 42 ayat 29 irratti rabbiin samii fi dachii kalaqee waan lubbuu qabu dachii fi samii keessa kaa'ee jee asirratti wanni quraanni jiru dachii keessa qofa osoo hin taane rabbiin waan lubbuu qabu samii fi kawnii guutuu keessa kaa'ee jira hanga har'aa saayinsiin wanni lubbuu qabu dachiin ala jiraachuu hin mirkaneessine ragaatti hin arganne amma dhiyuma tana rookeetii fi saatalaayitii ji'aa fi urjii biroo irrallee erguu dhaqqabanii jiran yeroo ammaan tanaa urjii maarsi jedhamu gubbaa wanti lubbuu qabu argamuu dhagayeetiin jira kun dachiin ala wanni lubbuu qabu jiraachuuf ragaadha ji'a gubbaattis bishaan argame jechuu jiran bakki sun bikka urjiin koomet jedhamtutti kufte hayyee eela guddaa ta'utu mala bishaan sunis hanjabbii ta'utu mala kanaafuu gara fuulduraatti sirriitti qoratamee yoo mirkaneeffame bishaan lafarraa fudhatanii ji'a gubbaa deemuun hin barbaachisu jechuudha bishaanuma ji'a gubbaa jiru san fayyadamuun yoo bishaan ka jiraatu ta'e wanni lubbuu qabus ni jiraata jechuudha egaa saayinsiin ragaadha hin guutatin malee wanti lubbuu qabu dachiin ala jiraachuu ni danda'a jechuu jiran anis gama kiyyaan waan quraanni dubbatee jiruuf jecha niin amana saayinsiin kana mirkaneessuudhaaf bara tokko yookaan bara lama yookaan bara 50 turuun ni mala waa'ee guyyaa qiyaamaatis saayintistoonni yaada adda addaa dhiyeessuu jiran saayintistoonni gariin gaarri kun kukkuftee cabuudhaa jiraatti jedhan ammas gariin akki jedhan dachiin diigamtee gaarranii fi dhagaaleen irraa uteetti jedhan ammas gariin bishaan baharaa ol danfa jedhan kun ammas kauniin boolla tokko galuu jiraatti jedhan quraannis guyyaa qiyaamaa wanni uumamte ni dhabamti jedha aayanni quraanaa hedduu yaada saayintistootaatiin wal fakkaata ammas fakkeenyaaf quraanni suratul ahqaaf bismillah 46 aaya 3 irratti akki jee rabbiin samii fi dachii yeruma murtooyte akka jiraatan godhe kasi kalaqe kun wanni mul'isu rabbiin akkuma kalaqetti samii fi dachii dhabamsiisu ta'a qur'aanni alaamaa adda addaa kenna nyaafama suratul qiyaamaa bismillah 75 aaya 8 fi 9 irratti akki jee jiini dukkanaan liqinfamti ji'a fi aduu waliin makaman kanuma yeroo jiru amma suratul takwir bismillah 81 aaya 1 2 3 fi 6 akki jee dachiin ni maramti urjiin ni harcaati gaarri hurraawee jijjiga baharrinis ni danfaja ammas quraanni suratul infitar keessatti bismillah 82 aaya 1 3 irratti samiinis addaan dhooti urjiin ni facaati baharri ni danfaje akkasitti mallattoo qiyaamaa hedduu irra deebi'ee kenna kanneen reefu dubbanne kun waan quraanni dubbatee saayinsiin ammallee mirkaneessini ammas fakkii biroo quraanni dubbatee jiru suuratul anbiyaa bismillah 21 aayaa 4 irratti akki jee samii kana waliin marra akka namtichi waraqaa katabe waliin marutti akka uumaa jalqabaatiif deebi'u akkuma uumaa duraa kalaqne san uumaa haaraya kalaqna akki jecha kanaa kauniin diigamtee achi booda uumaan biroo ni jira jechuudha kana saayinsiin hin dhaqqabne quraanni namni dura kalaqame aadami jaa saayinsiin ammallee dhaqqabne quraanni waa'ee ruuhii dubbate saayinsiin
namni ruuhii rabbi biraa dhuftu san qabaachuun mirkaneesse. Quraan ammas waa'ee jinniitiif waa'ee maleekaa dubbata. Saayinsiin ammallee kana mirkaneesse. Quraanni jannataaf azaaba dubbata. Saayinsiin ammallee dhaqqaba. Asirratti gaafii biroo na gaafachuun keessan ni mala. Dr. Zaakir barumsa gaarii waa'ee quraanaa fi saayinsii zabanaa nu barsiisaa turte. Sa'ati jinnii ni amantaa, maleekaa ni amantaa, ruuhii ni amantaa, du'anii ka'uu ni amantaa. Kana amanuun gowwaadhamaa ta'uu miti jettanii yoo na gaafattan deebiin kiyya kana amanuun gowwaadhamaa ta'uu miti. Wanni ni amaneef waan nama amansiisu argeeti. Gowwoomee dhama'eeti miti waan nama amansiisuun argee amana. Du'anii ka'uu, ruuhii, jannataa fi azaaba amanuudhaaf bu'uurri kiyya waan quraana keessatti dubbatamee saayinsiin mirkaneessa. Waan aayaan quraanaa dubbate keessa dhibbatti guutuutti 80 dhugaa ta'uun mirkaneeffame. Waan saayinsii ilaalu kan quraanii dubbate keessa harki 80 guutuutti sirrii ta'u saayinsiin mirkaneesse. Ammoo harki 20 hafe itti dhaqqabamne malee harki takkalleen kijibaa miti. Quraana keessaa aayanni tokkolleen osoo kijiba ta'ee argame jee quraanni kun jecha rabbii ta'uu hin danda'u. Saniifuu harki 20 hafe hin baramne hin dhaqqabamne quraanni kun. Kanaaf sababni amantii kiyyaa 180 erga sirrii ta'e 20 hafe kan ammallee hin beekamin keessaa tokkolleen kijiba ta'uun hin mirkaneeffamu. 80 baga dhugaa ta'e 20 hafes yoo rabbi jee dhugaa ta'eeti mirkaneeffama jeeti namana. Egaa kana jechuun gowwaa duudaa ta'uu miti dhugaa arganii amanuudha malee. Gaafiin kee deebisaa quubsaa argate jeetii yaada. Salaamu alaikum. Maqaan kiyya Muhammad Sadiq. Ani mahandisa Albuudaati. Magaalaa kana keessaan dalaga. Gaafiin kiyya Quraan yeroo dubbatu haalaa fi eenyummaan nam tokkoo rabbiitu garaa haadhaa keessatti murteessaa jedha. Ammaan tana garuu warri madda dhala namaa qoratan akka jedhaniitti haadhaa fi abbaan ilmoo dhalattu akka fedhii isaanii taasifachuu danda'an. Faxiina taasifachuu yoo fedhan sanyii jijjiiran. Jechi kun waan Quraanni jedhu wajjin waliin diduu. Obboleessi keenyaatti jee gaafate yeroo ammaan tanaa saayinsiin sanyii dhala namaa qoratu haalaan guddatee jira. Saayinsiin ammoo ilmoo dhalachuu deemu sanyii gaarii gochuun ni danda'ama jetti. Ammoo Quraanni rabbumatu yeroo uumaa nama kalqu tolchee khalaqa jaa kun saayinsii hojii akkamiin ilaalama. Waan Quraanni jee kana anis ni namana. Quraanni bakka hedduutti akkasuma jaa. Yaa obboleessoo waa takka waa wanti tun qabu. Quraanni rabbii dubbatee dandeettii rabbiitiin malee wanni ta'u takkallee hin jiru jee. Fakkeenyaaf Suuratul Rahmaan Bismillah 55 aayaa 33 irratti kijee humnaa fi ogummaa qabaatan samii fi dachii keessa fulla'uu dandeessan hanga rabbiin isinii hayyame qofa. Duuba samii fi dachii keessa fulla'uun ka danda'amtuun hayyamuma rabbii qofaati. Har'aan kana namni ji'a gubbaa bahu Quraanni rabbiin kijibe jechuu miti. Quraanni ni danda'ama garuu hayyama rabbii malee hin taatu jee. Ammaan tana namni dachii kana ala ji'a gubbaa jiraachuun ni danda'ama jechuu jiran. Ammoo yoo rabbiin hin hayyamin ta'uu hin danda'u. Mee seenaa chaalenjer beeytu saaruqa Ameerikaa tokko. Chaalenji jechuun rakkibtuu dadhabsiiftuu jechuu. Kan isaan rabbii guddaa dadhabsiisuudhaa erganii ifumaa karaatti marraa meeqa dadhaban. Har'as lakkoofsa maatii xiqqeessa. Dhala walirraa fageessaa warri jiran har'a akkamiin jiran. Nama dhaluu jibbu hunda rabbiin ilmaanumatti tuuluu jiru. Haati xiniina nyaattee abbaan waan fedhe kaayyatus hormaanni hin dhabamu. Saayinsiin hormaata dhorkuu hin dandeessu waan rabbiin fide wanni dhorkuu hin jiru. Warri akaakuu dhala namaa qoratus hanga fedhe guddachaa oolus yoo rabbiin jijjiiraa sanyii namaa hin hayyamin abadan jijjiiruun hin danda'amu. Asirratti namoonni gariin ni milkaa'anii gariin ni hoongawan. Hayyee warra milkaa'e rabbuma fedheefi warra hin milkaa'in rabbitu hin fedhineef waa'een qusannoo maatiitis akkuma dubbanne kana hanga fedhan qabsaawanii lakkoofsa namaa addunyaa irraa ittisuuf tattaafachaa oolanis kun yoo rabbiin taasise malee waan ilmi namaa taasisuu danda'u miti. Hangi rabbiin taasise numa taati hangi rabbiin hin taasifne subhaanahu wa ta'aalaa ta'uu hin dandeessu. Gaafiin kee deebite na fakkaata. Assalaamu alaikum Dr. Zaakir. Amantiin kiyya hinduun ture dhihootanan islaamee. Gaafiin kiyya wahuma Qur'aanaa fi saayinsii zamanaati. Yeroo kamuu ilmoo kan garaatti baadhatu haadha ta'uun beekamaadha. Islaamni ulfa baasuu hin hayyamu. Ammoo yoo haati dhukubaan miidhamte yookaan dadhabduu taate dhalli wal jala bu'uudhaan
yoo ulfi sun lubbuu isiitiif sodaachisaa ta'e diktooroonni muslima hin ta'in haa bahu jedhan ammoo muslimoonni haraama jedhan ammas warra guyyaa 40 booda baasuu hin ta'uun jedhanii ni jirani yaanni kun akkamitti ilaalamaadha gaaffiin isaa islaamummaan ulfa baasuu ni dhorkiti ulfi sun kanaadha miidhu yoo ta'e wanni sun akkam ta'uu qaba deebiin keenya yoo lubbuu haadhaatiif sodaachisaa ta'e quraanni maaliif baasu dhorka quraanni waa'ee ulfa baasuu bakka hedduutti dubbata suuratul anaam bismillah jaa ayata 151 irratti akkasumas suuratul israa bismillah 17 aya 31 irratti dubbate waan jiraachifnuun dhabnaadhaaf sodaattanii ilmaan keessaniin ajjeesinaa jedhe rabbiitu waan isiniif ilmaan keessan ittiin jiraattan isinii kenna ilmoo ajjeesuun dilii guddoodha kanaaf rakkina guddoo taate malee ulfa baasuun haraam akka haraamummaa bombooyee nyaachuu hamrii dhuguu fi baktii nyaachuuti quraani bakka hedduutti deddeebisee dubbate suuratul baqaraa bismillah lammaffaa aya 143 suuraa maa'idaa bismillah 5 aya 3 irratti suuratul anaam bismillah 6 aya 145 suuratul nahl bismillah 16 aya 115 akki jee yoo dirqamni guddaan isin galaysiise rabbiin guddaan dhiisaadha inna allaha ghafuurur rahiim bakka beelaan duu sodaatan foon booyyeen qofitti yoo jiraate isiniif halaal yoo waa isin dirqee dalaydan rabbii subhaanahu wa ta'ala isiniif dhiisaadha inna allaha ghafuurur rahiim kun waan rakkina guddaa qofaaf hayyamame hin heddummeessina erga rakkoo baatanii ittiin fufina yoo bosona keessa jiraattanii wanni argamu foon booyyee qofa ta'e bakka rakkinaa san qofatti hayyamama hogguu bakka waan biroo argattan keessan haraam ulfinis akkasuma dhalaan fedhu jedhanii ulfa baasuun haraam ruuhi ajjeesuun dilii guddaadha ammoo lubbuu haadhaatiif sodaachisaa taanaan guutumattuu hayyamamaadha islaamummaa keessatti lubbuu haadhaatu ilmoo ganaa dhalaturra qaaliin waan ilmoon san mul'attee nama hin ta'iniif namoonni guyyaa 40 booda baasuun dhorkaadha jedhanii san dura baasuun ni ta'a jedhan akka jiran ni beeka waan kana irratti quraanni bayaansee dubbata lubbuu haadhaati sodaachisaa ta'uu yoo beektan baasuun dirqama rabbiin araaramaadha rakkina akkasiitiif baasuun guutuutti hayyamamaadha yoo haakimni dhukkuba onnee qabdi humna hin qabdu hafuura citanii duuti yoo jee baasuun barbaachisaadha maaliif seera islaamaa keessatti waan xiqqoo jedhanii waan guddoo balleessuun dhorkaadha lubbuun haadhaa lubbuu nama guddaati kanaaf lubbuu ulfaa kan ammallee naman tahin caala ayyee seera islaamaa keessatti dhukkubni kareefu dubbannee yoo jiraatin baasuun dhorkaadha deebiin kee kanuma Salaamu alaikum obbo Zaakir gaafin kiyya qur'aanni waa'ee saayinsii dila kana ka dubbatu eegate muslimtoota addunyaarra jiran maaltu saayinsii irraa boodatti hambisuu danda'e? Gaafiin obboleettii keenyaa kije qur'aanni erga waa'ee saayinsii dila kana dubbate maaltu musliimoota addunyaarraa boodatti hambisee yaa obbolii kanaaf wanni balaaleffatamuu qaba maas miidiyaa meeshaa oduu addunyaa dabarsu kana arra meeshaa oduu dabarsu hunda awurooppaatu harkaa qaba hundaa'u harka isaanii jiru saatalaayitiin kan jira televiziyoonni CNN fi BBC'n harka jiraa jira hundumaa'u waan harkaa qabaniif wanti mana barumsaa keessa qaraamu kitaabni kolleejjii hunda keessaalleen wantati qaraatu hundi waan jaarraa 12ffaati waan amata 800 dura rasaan awurooppaan dukkana keessa turte dukkanti sun addunyaa cufaaf osoo hin taane musliimoonni arabaa jaarraa 8 hanga 12tti addunyaa hunda dursanii turan ammoo awurooppaan haalaan duubatti hafoo turan sababaa kanaaf bara dukkanaa jedhanii barreessan jaarraa 8 hanga 12tti musliimoonni meeshuma murtaahaadhaan waan hedduu dalagan faayidaan saayintistoonni muslimaa addunyaa kanaaf argamsiisan waan himamee dhumuu miti arra saayinsiin guddatee meeshaan adda addaa waan dalagamaniif waan harayaa hedduu mul'isuun danda'amee jira garuu gaafa dursana osoo akka har'aa meeshaan hin jiraatin musliimootatu waan guddoo dalagee ture fakkeenyaaf haasawa kiyya keessatti waa'ee immunatiis kaasetiin ture dhiigni qaama namaa keessa olii gayyaa'u isaan itti dhaqqabe garuu kitaabban waa'ee kanaa dubbatan hunda keessatti Wiiliyaam Heenarii jedhamee barreeffame namuu immunatiis hin beeku Wiiliyaam Heenarii malee ammoo amata 400 Wiiliyaam Heenarii dura waa'ee kanaa immunatiistu dhaqqabee addunyaa barsiise awurooppaan garuu kitaabban saayintistoota islaamaa afaan ofii jijjiiranii nuutu dalagee jedhan
ammas al-Idruusii yoo beeytan bara 1954 kaartaa Meeditiraaniyaa kaasee ji'oogiraafii addunyaa barsiise yeroo jalqabaati waa'ee herregaas musliimoota addunyaa dura jalqabe lakkoofsi amma ittiin barreessinu kun lakkoofsa arabaa jedhama wanni lakkoofsa arabaa jedhamuuf arabaatu addunyaa hunda dura lafa kaa'e kun ammoo lakkoofsa roomaa jedhama herrega keessaa damee Paayitaagoras teeram jedhamu namni falsafee mirkaneessee arabticha islaama tuusii jedhamu namuu herrega Paayitaagoras teeram ni beeka ammoo islaamticha araba tuusii jedhamu nam tokko hin beeku ammas jechi isaa rogaalee rog-sadee keessaa rogni gabaabaan lameen dheerinni isaanii roga dheeraadhaan walqixa ta'uu isaa mirkaneessa ammas damee herrega trigonometrii jedhamu namni falsafee mirkaneesse muslima innis albeeruunii jedhama namtichi alkindii jedhamus falsafaa herregaa fi waa'ee urjiitiin hangafa addunyaa ture saayintistoonni beekamoon akka Gaaliliyoo fi Niwutan alkingiin booda argaman saayintistichi alkindii dura waa'ee falsafaa riilaatiiviitii namni hime hin jiru riilaatiiviitiin waa'ee faallaa waliin jiraachuuti waa'ee kana Albert Einstein mirkaneessee jira saayintistoota muslimaa obboleeyyan sadeen namni beeku ni jira Muhammadii fi Shaakirii fi Hasan jedhaman warra dura dachiin kurfoo ta'uu ibse san dura garuu namni dachiin baddede jechuu ture ammas damee keemistirii yoo fudhan saayintistii muslimaatu Jaabir ibn Hayyaan namni jedhamu addunyaa kanaaf lafa kaa'e maqaan Jaabir jedhamu kan muslimaa taanaan gabar jedhanii jijjiiran kitaaba keessatti gabar jennee hogguu dubbifnu nama Awurooppaan fakkaata Jaabir garuu muslima Jaabir ibn Hayyaan nuti gabar jechuu beekna Jaabir ta'uu isaan beey ammas addunyaa dura isaatu waa'ee alkoolii qoratee dhaqqabe alkool jechuun afaan arabaatiin alquul jedhama shayxaana jechuudha Jaabir ibn Hayyaan waa'ee keemistirii laachisee kitaaba fuula 2000 katabee kaa'e waa'ee dawaa irratti addunyaa kanarraa saayintistiin duraa Muhammad Zakariyaa Raazii jedhama talaallii maaritee miizilii Muhammad Zakariyaatu tolche albuuda meerkurii jedhamu madaatti dibanii wal'aanuu kan falsafe Muhammad Zakariyaati waa'ee dhukkuba adda addaa irratti kitaaba hedduu lafa kaa'ee jira Ali ibn Abbaas waa'ee barumsaa laalchisee kitaaba mujallada 20 barnoota addunyaatiif kaa'e Ali ibn Siinaa Nuur al-Absiinaa kan jedhame kunis muslimootumarraayi waa'ee dawaa ilaalchisee kitaabni beekamaan inni kaa'e hanga jaarraa 17ffaatti addunyaan itti fayyadamaa turte doktorran hedduu kan akka Zahraawii ilkeedhaa fi ija wal'aanuudhaan beekamtoota addunyaati ilmii qaama namaa baqaqsanii wal'aanuutiin isaatu addunyaa dura ture opereeshin jechuufi waa hedduu osoo beeynuu miidiyaan oduu dabarsu hundi waan harka Awurooppaa jiru maqaan muslimaa waltajjii saayinsii addunyaa irraa haqamee kan Awurooppaa bikkabu har'a garuu gaafiin obboleettiin teenya reefu gaafatte dhugaa ta'ee jira musliimoonni saayinsiidhaan if duuba deebinee jirra ammoo Awurooppaan fuula dura kutee jira maaliif beeytu itti musliimoonni waan quraana irraa fagaannee jirru saayinsiidhaan of booda deebine amantii keenya irraa fagaachuuf duuba nu deebise ammoo Awurooppaan waan saayinsii mormuuf jecha amantiin isaaniidha amantii isaanii mormanii darbanii fuula dura deemuu jiran musliimoonnis amantii keenya irraa waan fagaataa deemneef of duuba deebinee jirra of duuba deebi'uu keenya eegaa agarree keessaa of baasuu nu barbaachisa gama quraanaa deebi'uu qabnaa akkuma rabbiin bifa gaafiitiin quraana keessatti nu dubbate maaliif quraana dubbisuu dhabdan waan inni jiru fahamuu wajjin aayaa quraanaa hoo maa gadi fageessanii qoratanii xiinxan inni akkana nuun jaa nuti ammoo ilaarraan tana quraana dhunganneetuma achi gubbaa fannisuu jirra quraana kana achi gubbaa fannifneetuma jala ciifneetuma ol ilaaluu jirra duuba kunis sirrii miti achii gabbuufnee jiruu keenya keessatti achii gabbuufnee ittiin dalagachuu qabnaa ittiin dalaguu qabna dhungannee lafa kaa'uun keenya waan akka nuun fayyadu jiruu keenya keessatti osoo akka quraanii jiru qofa godhannee aayata isaa xiinxallee barree ammas insha Allah addunyaa kana hunda dura kutuu teenya deebiin keessas kana fakkaata. kanattaan sodaan hiree nama islaaman ta'iniif kennina warri maayikii bira jirtan sirreessaa fi
أكم ولتن مكان يكما يشتن جامع أم برسيسا كوليجي أن واي فلان هيرو إسلام الرتين قافي كما ماني سير إسلام إرتي تكو دبرتي تكاول فورو هيم كن فيال أفركين انتهو أمس ماني إسلامي دبرتي ميلا ماني إسلامي إرابتا له والجال كتا حالة ديمقراطية تهين ماني مركة دبرتو تاهين إنهو فكين يفرن بي أفغانستان هاي لالو أفغانستان كيستي أفرفورو وفوصو هنتهين مركي دبرتوتا هنا قمو أكما سميديا الدنيا يسوتي فبادي موني هنا يمموفي ديفما بليسو ماليف سغنتا دالبات سغنتا دالبات جرا سغنتا دالم بين سغنتا واي برنوتا كينيا لاچيسي غافتو مالي واين أتي غافتا جرتكون واي دم دبرتوتا لاچيسي كاسيتي اوفدن دايتو جرا اتين دفالا جرا deebiin kee waan kaasee tarargamuu fajjirraa laaluu dandeessa. Kanaaf wanni si yaadachiisu wanni si yaadachiisu qura'aanaaf saayinsii zabanaa waan jedhamu irratti gaafachuu qaba gaaffiin kee kana. Aboo sagantaadhaa ala baate jirti eenyu maqaan kee? Yaa obboleessu wanni itti silaa gaafachuu qabdu waa'ee barnoota sagantaa har'a barannee ilaalchiseeti qura'aanaaf saayinsii zabanaa mata duree jiru jalatti. Aboo Muhammad tokkittii kana na hayyamiiti gurbaan kun maayikii gadhiisuu hin deemuuti aboo tokkittii kana nin deebisaaf hin hayyamiif tokkicha kana nin hayyamaa kabiroo sagantaa kanarra laallatee akka sagantaa lambaadha aboo gurbaa yoo gaafii kun isaa deebiteef malee maayikii illee gadi dhiisuu hin deemu deebii kanaallee hin qabannu jechuun ni mala kanaafuu nin deebisaaf yaa obboleessa koree walgahii kanaa seera tokko qaban gaafiin sagantaa keenya barnoota keenya irraa laalchisoo soontu murami gaafii biroo hin qeebalan akkuma amma Dr. Muhammad Naayik jee gaafii biroo dhiyaannaan sagantaa ala jedhanii diinan abbaan gaafii dhiyeessee dhorkame sun muslima ati garuu muslimaa miti gaafii kee kana deebii argachuuf waan haalaan dharraa ta'eef gaafiin kee deebi'uu qaba amma booda garuu nama seera cabseef hin hayyamamu gaafiin obboleessa keenya akkana jaha seera islaamaatiif maaliif dhiirri tokko akka dhalaa hedduu fuudhu hayyamamu gaafii inni gaafate kanaaf kabiroollee idaalee kaaseet irratti bal'inaan waan haasawamee jiruuf achirraa laaluun ni danda'ama amma asittis gaafii kee akka sii deebisu eegaa hayyamaa argattee siif hin deebisu kitaabban amantii addunyaa keessatti argaman hunda keessaa quraana qofaatu tokko qofa fuudhaa jira kitaabni amantii kamilleen kan raamaa budahaa kan hinduu kan kiristaanaa tokkolleen tokko qofa fuudhaa kan jiru hin jiru tokko fuudhaa jechuun quraana rabbii qofa irratti argama quraanni rabbii suuratu nisaa bismillah afur aayaa sadii irratti akka jee dhalaa filattan fuudhaa namallee sadii yookaan afur yoo haqa isii dandeessanii kan hin eegne ta'e tokko qofa fuudhaa jee ammas haqa eeguu yoo hin dandeenye tokko qofa fuudha yoo waan haqa eeguu dandeessanii daangaa kaa'ee jira hanga afurii qofa yoo hedduu fuutan hanga afuriiti san hin dabrina amantiin gaafa durii dhiirri tokko akka hedduu fuudhu hayyaman amantii islaamaa keessatti quraanni daangaa kaa'ee afur hin dabrinaa jedhe maaliif beeytu sababni isaa yoo qoranne xiinxalleedhaan kabirootis quraanni dubbate suuratu nisaa bismillah afur aayaa 129 irratti haqa dhalaa lamaa guutuun rakkisaadha jedhe kanaafuu warri lama qabdan tokkon baytanii tokkorraa fagaatinaa jedhe ammas dhalaa hedduu fuudhuudhaan sawaabni argatan hin jiru namni dhalaa hedduu fuudhelleen sawaaba akkana argata hadiifni jiru hin jiru wanni hadiifni jiru yoo jiraate yoo guutan cinaan diinii keessanii guutame jecha kanarraa ka'ee gariin namaa yoo lama guuttanne cinaa haftes niin guuttanne jechuutu mala ammoo wanni akkasii hin jiru fuudhuun haalaan gaariidha zinaarraa nama dhorka tokko haa taatu lama haa taatu waluma qixa ammoo waan islaamummaan dhalaa hedduu fuudhuu hayyameef mee haa ilaallu yoo hubannee ilaalle dharaa fi dhiirtii lakkoo isaan waluma qixa ofii dhalatan heddumminaan yeroo daa'imummaa garuu dhiirri dhukkubaan qabamee hubama irra hedduun dhiira kanaaf dhiirri hedduun daa'imummaadhaan dhufu ammoo dhalaan irra hedduun guddate ammas erga guddatanii booda sababaa hedduun dhiiratu dhuma fakkeenyaaf dhiyeenyuma yeroo lola Afgaanistaan dhiira miliyoonii tokko oltu dhufe haaluma fedheenu haa ta'u balaan feete yoo dhufte irra caalaa dhiirumatti du'a lakkoofsa namaa yoo ilaalle biyyoota lakkoofsi dhiiraa dhalaa caalan keessaa tokko biyya Hindiiti sababaan isaas ulfa baafaman keessaa irra caalaan dhalaadha Hindii keessatti guyyaa tokkotti ulfa 3,000 ba'a amata tokkotti ulfa miliyoonii tokko oltu ba'a kun biyyuma Hindii qofa kanaaf Hindii keessatti lakkoofsa dhalaarra dhiirri heddummaadha
Ameerikaanii keessatti lakkoofsa dhiiraadha lakkoofsi dhalaa miliyoona 7,800 caala. Ameerikaanii keessaa magaalaa New York heddumminni dhalaa miliyoonii 1 lakkoofsa dhiiraa caala. Uummata New York harka 3 keessaa harka 1 dhiiratu wal fuudha. Guutuu Ameerikaanii keessatti dhiira miliyoonii 25 oltu dhiira fuudha. Akkasitti Ameerikaanii qofa keessatti dhalaan miliyoona 30 ol ta'an heeruma dhabanii taa'u jiran. Ingilizii keessatti lakkoofsi dhalaa miliyoona 4 lakkoofsa dhiiraa caala. Jarmanittis miliyoona 5 dhalaan dhiira caala. Addunyaa hunda keessatti dhalaan miliyoona meeqaan akka dhiira caalu rabbuma beeka. Mee waa tokko isin gaafadha. Obboleettiin teessan yookaan obboleettiin biyya Ameerikaa keessa jiraatte haa jennu. Ammas dhiirri tokko qofa hafuudhu taa walii gallu. Ammas miliyoonni 7,800 heeruma argatu. Dhiirri wal fuudhu miliyoonii 25 jenne. Haaluma kanaan dhalaa heeruman dhaban keessaa osoo taate obboleettiin teenya nuti reefu baannu nama duraan tokko fuudhee qabutti heerumuuf yoo jarraa argatan nama jaartii qabu sana heerumuu wayyamu ammoo didanii qabeenya ummataa ta'uu wayya. Mee isin dubbii kana laalaati kamiin filattaniif intala teessan nama qalbiin keessan rabbi sodaachuu isaatti beektu kanuma duraan fuudhee qabutti kabajaan heerumsiifachuu wayyamu dhufee ijaarri manaa fuudhee zinaatti dalagee maqaan isin baduutu irra jira. Dhukkubni zamanaatis dhukkuba namni zinaa godhe ittiin adabamuu rabbiin fide malee dhukkuba namni jaartii 2-3 fuudheedhaaf namatti dhufuu miti. Dhukkuba rabbiin jallataan adabuudhaaf buusee dawaa dhabamsiisa. السلام عليكم مكان كيا سريان ألواني وانهم داو ربي أك خلق في كمالا قرآن كيست نتخلقنا نتلجنا جاء نتهوجو ما يجتو إساج كان غافين كيا كنيس غافين بوليس كينيا ربي قرآن كيست بكه هدتي ماليف نتي جتشودان فايدة مجتشو غافت ربي هدو رمو جتشورا غافت يا بوليسو نتي جتشو وفان رباتين هي كان مقف tokko waa hedduu jechuudha. Kun ammoo mootummaa jechuudha. Fakkeenyaaf pirezidaantiin biyya hoggii dubbatu nuti ja'a. Kana jechuun heddummina mul'isu. Jechi pirezidaantii kun wanni mul'isu mootummaadha. Haaluma wal fakkaatuun rabbiin nuti hoggii jiru wanni mul'isu. Lakkoofsa heddummina osoo hin ta'in nuti jechuun kan mootummaa sani. Rabbiin isin kalaqne hoggii jiru nuti hedduu taane jechuu miti. Waa'ee tokkichummaa rabbii ilaachise subhaanahu wa ta'aalaa quraanni rabbii dubbatee jira. Bakka hedduutti dubbate kanneen keessatti dubbataman keessaa سورة الإخلاص بسم الله الرحمن الرحيم آية قرتي قل هو الله أحد ربي توكيتشي ربي توكيتش ماله هدومتي غابين كيسي دي بتجيديات. السلام عليكم أبليين كي يهندلو كافين كي يكنين غافتشو بربادي قام نما تكو إسلام نما بروتي كنوني هيما غابين أبليتي دينيا قام نما تكو إسلامي نما بروتي خنوني أيما جتة غابت قرآن ربي كيسا آيان كنا يوكان إن كنا جي مرتيسي انجرو والغي علماء الدنيا إرتي أرقمن بقات دادات تقول بيتر ماليزيا رياض جدة في بومبي كيسا قام نما تقو فوداني نما بروتي قدون نتامو هنتو غافي جودي بسولا أكا علماء الدنيا irra walii galanitti waa sadii guutamuu qaba. Tokkoffaa qaamni kennamuu qabu lubbuu namicha qaama kana fudhatu yoo aduu irraa hojjetu ta'e yoo lubbuun isaa du'aaf kan sodaachisu ta'e innis fudhachuu barbaada. Qabxii lamataa namtichi qaama kennu yoo gurgurachuuf kan hin deemne ta'e maallaqatti qaama fi gurguruun waan hin taaneef. Kasadeessaa namtichi qaama kennu lubbuu isaa irratti rakkina kan finne ta'uu qaba. Akka har'a saayinsiin jirutti qaama keessaa fakkeenyaaf qaama keessaa kaleen tokko nama jiraachisuu ni danda'a. Kalee tokko nafe fakkeenyaaf kaleen haadha xiyyaa lameenuu yoo dhukkubsataa ta'e hankiyyarraa tokko kannuun lubbuu isii hambisuuf barbaachisaa yoo ta'e kannuun irratti dirqama ta'a. Lubbuu kiyyarra garuu waan rakkina hin finne ta'uu qaba. Yoo hoggaa kaleen xiyya fuudhamte niin du'aa sodaate hin kennu. Ammoo abbaa fedheebuu yoo kenne maallaqatti gurguramuu hin qabu. Ammoo yoo lubbuu hojjuu taate biyya Maaleeziyaa, Riyaad, Jiddaa fi Hindii keessatti ulamoonni wal ga'an sun kanarratti walii galan. Ulamaan biyya Hindii duraan laaffisanii turan. Har'a garuu ulamaan kolleejjii fiqii ta biyya Hindii jirtu osoo gaafatamanii hin ayyaman. Lubbuu namaa du'aa oolchuu yoo ta'e malee duuba amma waan nuti dubbachaa turre keessa qaama yoo rabbiin taate malee namni biroo tolchuu hin dandeenye kana
maallaqaaf jecha baasanii gurguruun hin ta'u dhorkaan lubbuu nama birootu hambisuudhaaf kennuun kan lubbuu abbaa irratti rakkina tokko hin finne ta'uudha qabaa jechuudha. Kennuun yoo nama kennu irratti rakkina uumnee fi yoo ka fudhatu sun du'arraa hattee hafu ta'e qofa hayyamama. Akkam oltan hundi keessan an barataadha. Maqaan kiyyaa Hirsi Baagilaadha. Wannan gaafachuu fedhu namni tokko eega du'e gubamuudha moo awwaalamuutu irra wayya? Gaafiin kiyya kana asirratti ibsanuu kenna. Galatooma. Gaafiin obboleessa keenyaa akka jee namni erga du'e booda reefki isaa gubamuu moo awwaalamuu qabaa jechuurra gaafata. Mee har'a wayyaa ta'e qalbiidhaan haa ilaallu. Yaa obboleessoo haasawaa kiyya duraa san keessatti waanuman dubbadhe san keessatti gaafiin kun deebi'ee jira. Wanni qaamni namaa irraa tolfame hundi biyyee keessatti ni argama jeetiin ture. Heddummina haa wancaalu malee akkuma biyyee irraa kalaqamne biyyeetti deebi'uutu irra sirriidha. Bakkuma irraa tolfamanitti deebi'uutu waa takka hammeenyan qabu. Haduraa kana qabxiin lamadaa reefka gubuun qilleensa naannawa jireenyaa fasaada godhu. Ammoo reefki yoo awwaalame qilleensi naannawa jireenyaa waan nama jirutti hammaatuuf hin qabu. Qabxiin sadeessaa dachiin namni irratti awwaalame xaa'oo ta'a. Qabxiin afreessaa reefka awwaaluun rakisha maallaqa hin feesisu. Dachiin rabbii tola waan ta'eef. Ammoo reefka haa gubnu yoo jenne qarshii kuma hedduu waan ittiin gubnutti baasu osoo herregame mootummaan amata takkatti qarshii miliyoona hedduun lakkaa'amu baasuu jira. Hoggii guban ajaatu nama lubbuun jiru heraas. Amatatti namatu herregnee reefka gubuudhaaf maallaqa kasaaruu jirru yoo laalle gubuurra awwaaluutu wayyaa tahee argama. Yoo gubame kasaaraa hedduutu irraa argama. Heddumina namaatii wajjin adaduma waatuun yoo ka gubamu ta'e oksijiiniin namaaf faayidaa guddaa qabu kun summaawaatuma deema. Kanaafuu awwaaluurraa kasaaraan argamu hin jiru. Assalaamu alaykum maqaan kiyya Khaalidii an barataa. Quraanni urjiinii fi pilaanetoowwan kaan utubaa mataa fi irra naannawan jedha. Bakka biroottis guyyaa qiyaamaatiin wal qabachiisee aduu fi dachii waliin makaman jedha. Adeemsi lameen maaliif fakkeeffama? Waliin makamuun kun yoo akkamitti danda'ama? Mee kana lameen adda nuu baasa. Gaafiin obboleessa keenya aduu fi dachiin karaa ofiirra naannawan jee quraanni bakka birootti alaamaa qiyaamaa aduu fi dachii waliin makaman jaa akkamiin waliin dhufaa akkuman jee bakka tokko tokkotti ichoota alaamaa qiyaamaa mul'isantu argaman. Anis kanin irraasinii kaas suuraa qiyaamaa bismillah 75 aayaa 89 irratti ji'aa fi aduun waliin makaman jaa yoom guyyaa qiyaamaa. Kuni mallattoo guyyaa qiyaamaati malee har'a ta'a jechuu miti. Makummaan suuraa sanuu suuratul qiyaamaa jaa guyyaa wanni cufti du'aa ka'u mallattoo hedduu kenna. Jiini dukkana keessatti awwaalama. Urjiin ni harcaati bishaan bahrii ni damma. Duuba kun mallattoo qiyaamaati malee har'a jechuu miti. Guyyaa qiyaamaatiin dura waan mul'atu miti. Gaafii kee deebisa jeetii yaada. Aayaan quraanaa tokkolleen kun yeroo nagayaa alaamaan akkasii argaman jenna. Gaafii itti aanu kawanaqaadhaan dhiyaate kanan dubbisa. Qur'aana keessatti rabbiin mootii bahalameeniitiif dhiyaalameeniiti jira. Jecha qur'aanaa kana akka namaa galutti ibsaatii nu bayaan ta'a. Haala qabatamaa haqaa'ika ta'een nu ibsa. Wanni gaafatame qur'aana keessatti rabbiin mootii bahalameeniitii fi dhiyaalameeniiti jira. Jecha qur'aanaa kana akkamitti nu bayaansite jechuu gaafatame. Aayanni kana dubbatu آيات القرآن سورة الرحمن بسم الله شنتميشن آية كنا تربرتي رب المشرقين ورب المغربين جاء ربي موتي بهلمين تبي يالمين تجا أفان عربات وان الدمنا تكو بفلما نبسن تكو والما جتشو كون مو والما أوليد رب المشرقين والما إبسو لك ربي موتي بهلمين تبي يالمين تبي mee waa'ee kana saayinsiin maal akka jee haa ilaallu. Akka nuti beeynutti aduun baharraa baatee lixatti seenti.
har'a saayinsii wanni inni nutti himuu jiru garuu aduun baha walqixa ta'e irraa kan isiin baatu guyyaa lama qofa. Guyyaa kaan bakka adda addaa irraa baatu. Guyyaan lameen aduun baha walqixaa irraa baatu ayikui noksi jedhama. Guyyaa lameen kana achitti kibba bahaatii fi kaaba bahaa irraa baati. Bona baha walqixa gam tokko irraa baati. Gannas baha walqixaa kaan irraa baati. Bona guyyaan gabaabbatee halkan dheerata. Ganna immoo guyyaan dheeratee halkan gabaabbata. Akkasitti aduun lixa walqixa tahee kan isiin itti seentu guyyaa lama qofa. Haaluma kan bahaatii wal fakkaatuun jechuudha. Guyyaa equinox jedhamu sana. Equinox jechuun gaafa halkanii fi guyyaan sa'aadhaan walqixa dheeratu. Achi booda walii hogguu garii kaaba lixaatti seentee hoggii garii kibba lixaatti seenti. Bona lixa moggaa tokkootiin seenti. Ammas gannam moggaa gariitiin seenti. Kanaafuu Quraanni Rabbii baha lameeniitii fi mootii lixa lameenii hogguu jiru baha walqixa lameeniitii fi lixa walqixaa lameen san baana. Lameen sun aduun bonaa fi ganna karaa tokkorraa hin baatu. Yookiin karaa kaabaatti ol siisee yookiin gara kibbaatti gasiiti. Aayanni biroo kan Quraana keessatti argamu. Suuratul Maa'aarij bismillah 70 aayaa 40 irratti akki jee Rabbiin mootii bahaatii fi dhihaati. Kun heddummina lama qofaatii miti lamaa ol jechuun isaa Rabbiin mootii bahaa fi dhihaati. Rabbii mootii bahaa kaabaa fi kibbaa yookiin Rabbii bahaa walqixaa lameeniitii fi lixa walqixaa lameeniiti. Akkasumas mootii bakkayyuu kan lixaa fi baha gidduuti. Mootii bakka maraa ta'uudha nu ibsa. Mootii mootummaa isaan malu mootumu. Gaafiittaan hiree dhalaadhaaf dabarse. Assalaamu alaikum obboleessa Zaakir. Maqaan kiyya Malikaa Muhammad. Gaafin kiyya Qur'aanni Rabbiitu sibiila samii buuse dhogguu jedhu maal jechuu isaati. Gaafiin obboleettii teenyaa akka jiru Qur'aanni Rabbiitu sibiila samiidhaa buuse hogguu jedhu maal jechuu isaati. Aayaan Qur'aanaa gaafiin kun irratti ka'e Suuratul Hadiid bismillah 57 aayaa 25 irratti akka jee Rabbii guddaatu sibiila samiidhaa buuse jedha. Sibiila meeshaa waraanaa irraa tolfamanii fi kan faayidaan biroo hedduun keessatti argamu. Samiidhaa buusuu jechuun afaan Arabaatiin anzala jedhama. Gad buusuu jechuudha. Jechi anzalaa jiru akka lamatti hiikama. Erguu fi mul'isuu jechuutti hiikama. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa faayidaa hedduu sibiila keessa namaaf kaa'ee jira. Wanni meeshaa waraanaa irraa tolfatan sibiila keessa jiraachuu Rabbiin namatti mul'isee jira. Akkasumas Rabbiin sibiila keessa faayidaa hedduu namaaf kaa'ee jira. Sibiilli waan faayidaa guddaa qabu ta'uu arra baramee jira. Sibiila irraa gosa hedduu tolfachuu fi meeshaa waraanaa kan akka eeboo, guraadee fi qawwee tolfachuuf sibiilli barbaachisaadha. Meeshaalee waraanaa kana keenya ittiin eeggatan akka irraa tolfannu sibiila kana nuu buuse Rabbiin. Ammas meeshaa riqichaa fi fooqii ittiin ijaaran akka itti faayidu. Ammas garii meeshaalee manaa shukkaa, fal'aana, abilee kan kana fakkaatan akka irraa tolfannee itti faayidoomnuuf Rabbiin nuu buuse. Hiikaan anzalnaa jiru kaduraaf faayidaa sibiilli qabu hedduu keessaa tokko meeshaa waraanaa ta'uudha. Hiikaan lamataa sibiilli samiidhaa bu'e malee waan lafarraati miti jechuudha. Aayaa Quraanaa kanarratti Profeesar Armstrong namichi jedhamu yaada aayaa kanarratti qabu akka kennu gaafatame. Suuratul Hadiid bismillah 57 aayaa 25 sibiilli samiidhaa bu'e jechuun maal jechuudha jedhamee gaafatame. Deebiin inni kenne saayintistoonni waa hedduun akkamitti akka uumame uuma kana itti dhaqqabuu jiranii kanneen keessaa sibiilli tokko. Saayintistoonni akka ibsanitti sibiila tolchuudhaaf humni kawnii irra jiru hin danda'u jedha. Sibiila dalaguuf humna barbaachisu hogguu herregan. Zarraa sibiilaa tokko tolchuudhaaf humna kawnii guutuu dachaa 4 barbaachisa. Kana jechuun humna ji'aa, kan urjii cufaa, kan aduutii fi kan pilaanetawwan biroo hundi yoo waliin qabaman zarraa sibiilaa takkitti tolchuu hin danda'an. Akkasitti saayintistoonni sibiilli waan kawnii kanaa alatti uumamee as ergame ta'uu mirkaneessanii jiran. Duuba kun aayata Qur'aana Rabbii keessatti dubbatameef jecha sibiilli samiidhaa bu'ee jiru
ragaa guddoodha fiinkee waa'ee sibiila irratti hundaa'e deebiin fakkaata. Gaafiin ittaan waraqaadhaan dhiyaatetti jiru jaarraa jaaffaa keessa falsafaa dachii utubaa mataa sirra naannoyti pilaanetawwan kaan immoo aduutti naannawan jaamaa ture. Quraanni Rabbiis pilaanetawwan cufti akka deeman ibsee jira. Kanarraa ka'uudhaan namoonni tokko tokko akka jiran jecha quraanaa kana Nabi Muhammad falsafaa dursanirraa fudhatee warra jiru jira. Wanni isaan jaan kun akkamitti ilaalama? Gaafii jiru dhiyeessan. Gaafii waraqaan ergame kun akka jiru jaarraa jaaffaa keessa falsafaa dachiinii fi pilaanetawwan kaan aduutti naannawan jaamaa ture. Wallee Nabi Muhammad nageenyi isaan irraa jiraatu. Falsafaa kanarraa fudhatanii quraana keessa barreessa warra jiruuf dubbiin kun akkami. Jaarraa jaaffaa keessa namoonni Paayitaagooriyaan jaaman dachiinii fi pilaanetawwan kaan aduutti naannawan jechuu turan. Falsafaa akkas jiru haayanii jiran. Ammoo Nabi Muhammad nageenyi isaan irraa jiraatu falsafaa sanirraa fudhatan jechuun waan fakkaatu miti. Maaliif yoo jettan bara sana yeroo falsafaan kun kaayame yaanni namni itti amanuu turan aduun giddu galeessa kawniiti. Kanaafuu aduun hin sossootu. Ammoo kawnii biroo warra isiitti naannawan aduutu jidduu teessee akka sossoo'an gooti jaamuu ture. Duuba Nabi Muhammad nageenyi isaanirraa jiraatu falsafaa dhugaa fi kijiba of keessaa qabu kana akkuma jiru ni fudhatan jechuun kijiba dachaata. Osoo ka fudhatan ta'e quraana keessatti bakki waan kana dubbatu kijiba ta'a jechuudha. Falsafaan hedduun dalagaan isaanii oduu durii jaamaniif beekaman. Dalagaan falaasfota sanii yaada hedduu nama dhaqa. Hoggii qoratamee ilaalamu garuu waan gatii qabuu fi waan gatii hin qabnetu waliin laaqama. Namoonni yaada gatii qabu yoo irraa fudhatan yaada gatii hin qabne immoo ni irraanfatan. Warri falsafaa kana kaan yaanni isaanii guddaa ture kijibaa waliin laaqame malee. Ammoo kan quraanni jiru kijibni tokko illee hin jiru. Quraanni alhamdulillah waa'ee saayinsii aayata kum tokko waliin dubbatu. Kanneen keessaa tokko illee hin dogoggore. Falaasfaan armaa waliin dubbanne kun ammoo wama tokko dubbatanii tokkoon sanuu dogoggora jalaa taate. Quraanni Rabbii dubbiin Nabi Muhammad waan Rabbiirraa ergame qofa ta'uu ibsee jira. Quraanni Rabbii kan Nabi Muhammad nageenyi isaanirraa jiraatu ittiin ergaman kan haqaa'iqa ilmiitiif ragaa bahu malee falsafaa dhugaa fi kijibni waliin laaqame haa fudhatuu miti. Quraanni Nabi Muhammad Rabbiirraa ergamuu aayaadhaan mirkaneessee jira. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. سورة النساء بسم الله أقول آيات سديتمي لما رفي دبت سقرآن قد اللالتني وصور ربي برا بوباتي وقوله يدوت كيسا ترغمتون. السلام عليكم. أن فيصل جدما gaaffiin kiyya kan isin gaafachuu barbaade rabbiin waan mara waan fuuldura ta'uudhaaf deemu cufa beeka. Maaliif kitaaban biroon quraana dura erge? Maaliif jalqabamu quraana hin ergin? Sababaan kanaa haqaa'iqa akkamii qaba? Gaaffiin obboleessa keenya rabbiin guddaan maaliif subhaanahu wa ta'ala jalqaba quraana buusuu dhiisee kitaaban kaan dura buusee quraana maa booda aansee jee gaafata. Gaaffiin kun maaliif jalqaba doktorummaa na barsiisuu dhiiftanii ulaa tokko lamaa sadii jecha sadarkaa maa na barsiiftan akka jechuuti. Hayyee obboleessoo namuu sadarkaan deemuu qaba. Akkumaan haasawaa kiyya keessatti dubbadhee ture kitaaban qur'aanaan dura ergaman hundi ummata yeroo sanii qofatti ergaman. Ergaan isaaniitis yeruma murtaa'aa san qofaaf. Ammoo qur'aanni Rabbii aalama addunyaa hundatti ergame namaa fi jinni illee. Wanni ergameenis hanga guyyaa qiyaamaatti itti dalagama. Kanaaf ergaan kitaaban duraa san baruma san dalagamee dabre. Gaafa san ergaan xumuraa yoom akka ergamu rabbuma qofa beeka. Baallamni Rabbii duubatti harkisu of duras hin jarjarsu. Barsiisaan tokko waan barattoota isaatti dhiyeessuu qabu ni beeka. Hanga isaan barachuu danda'an irra hin dabru. Akkasuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sadarkaa kamitti maal akka erguu qabu ni beeka. Duuba Rabbiin saniin dura quraana buusuun akka hin taane beeka. Ammas ergaa xumuraa buusuun akka yeroon isaa hin geenye beeka. Akkasitti Rabbiin kitaaban duraanii san ergaa yeroo san qofaa godhee quraana immoo ergaa boodaatiif kamaayyee godhe. Ammas gaafiin ittaan waraqaadhaan dhiyaatu. Qur'aana keessatti Rabbiin dachii akka fataa sinii godhe jaa
jechi ayaa kanaa dachiin battee ta'uudha mul'isa. Kun saayinsii zamanaa wajjin waliin didu. Akka afataa jechuun waan batteedha. Saayinsiin immoo kurfoodha jetti. Kun lameen akkamitti wal fudhachuu danda'e? Gaafii dhiyaate kana gabaabsiitiin deebise. Isa quraanii dachiin akka minxaafa afataate hogguutii wayi batteedha jechuudha. Gaafii dhiyaate kana ayaa quraana rabbii keessatti waa'ee gaafii kanarraa dubbate suuratun Nuh bismillah 71 ayaa 19 fi 20 irratti ayaan dura dachii akka minxaafii diriirsine bikka jedhurraa dhiyaate gaafiin kun jecha kana ayatatti aanu irratti ibsee bakka mijaawaarra akka deemtan goone jee haasawa kiyya duraa keessatti dubbadheetiin ture har'a warri waa'ee dachii qoratan jiyooloojistoonni kalloon lafaa kan nuti irra jiraannu maayidii tokko yabbata jedhan kalloon lafaa furdina waliigala dachiirra dhibbatti tokkoon guutu jedhanii ibsan kalloon lafaa qabbana nama miidheef jajjaboo yoo ta'u garaan keessi ammoo dhuubamaa fi danfaadha kan wanni lubbuu qabu keessa jiraachuu hin dandeenye. Quraanni bakka tokkotti illee dachiin batteera hin jedhu fakkiidha dubbate malee akka afataa diriirsine jedhe waanuma barameef namoonni akka dachiin ta'e quban qabne minxaafni wama roga afurii qofa jedhanii yaadu ammoo minxaafni roga afur qofa osoo hin taane haaluma jaarmaya manaa ta'uu danda'a akka abbaan tolfate ammoo abbaan tolfate waan irraafachuu fedhu san fakkeessee tolfata. Afanni mana baadiyyaatti afamu roguma manichaa fakkaachuu qaba kan roga afurii batteedha. Kan mana gombisaa yookaan dawrii kurfootti fakkeeffama. Kanaafuu rabbiin dachii akka afataatti isinii diriirsine hogguu jiru halloo lafaa akka irra jiraachuun isinii mijooytutti diriirsee jedhe. Qabbana nagaa qabdu jajjaboo godhe jechuudha. Osoo danfaa akka garaa dachii keessaa ta'e irra jiraachuun hin danda'amu ture. Danfaa fi horofa dhuubamaa waan ta'eef. Dachii akka afataatti isinii diriirsine jechuun halloo lafaa akka afataatti akka irra deemtan isinii mijeessine. Afne jechuudha. Duuba quraana keessatti dachii diriirsine isinii bal'ifne jechuun isaa namaa fi hayawaanni biroo hundi akka irra jiraatan mijeessine jechuudha malee dachiin kurfoo miti jechuu miti. Quraanni bakka biroottis dubbate dachii bakka jireenya mijooytuu goone. Quraana suuratun Nabaa bismillah 78 ayaa 6 irratti dachii diriirtuu bal'oo goone hogguu jiru kuni dachiin bal'oo ta'uu mul'isa. Maali dubeeytu sababni isaa suuraa Ankabuut bismillah 29 ayaa 56 rabbiin dubbate dachii bal'oo wanni isinii gooneef anaa fi ana qofa akka gabbartaniif kanaaf kuni guyyaa hisaaba fuula rabbii dhaabbatan biyyaan keessa jiraate waan seera hamtuudhaan bultu ibaadaa khayrii dalaguun arorkitee dalagaa hamtuutti na ajaje jechuun hin danda'amu. Bakka tokko yoo rakkatan bakka biroo jijjiirrattanii rabbiin abbaduu dirqama. Dachii akka irra jiraataniif bal'isee isinii mijeesse jedhee jira. Rabbiin qofa abbaduutti of kaasaa wal kaasaa. Akkuma haasawa kiyya keessatti isinii hime Quraanni suuratul Luqmaan bismillah 31 ayyaa 29 suuratul Zumar bismillah 39 ayyaa 5 irratti dachiin kurfoodha jedhe. Ammas irra caalaa suuratul Naazi'aat bismillah 79 ayyaa 30 irratti wal arda ba'da daalika dahaahaa jedha. Achiin booda dachii akka killee goone killee keessaa akka killee guchi sirriin xumuraa gaafiin kee deebiin fakkaata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan kiyya Abdul Subhaani an hojjetaa herregaati. Rabbiin Quraana keessatti akka jedhe waan gadaame shahaadaa keessa jiru dhiira yookaan dhalaa ta'uu rabbi malee namni hin beeku jedha. Yeroo ammaa garuu saayinsiin garaa haadhaatti dhiira yookaan dhalaa ta'uu beekuun danda'amee jira jedha. Mee gaafii kana irratti ibsa nuu kenna. Jecha Quraanaatii fi kan saayinsii kana adda nuu baasa. Isinin galatoomfadha. Gaafiin obboleessa keenyaatti jiru Quraan akka dubbatetti saala ilmoo gadaamessa haadhaa keessa jiru biin malee namni beekuu hin danda'u. Ammoo saayinsiin irra guddate altiraagraafiidhaan saala ilmoo gadaamessa haadhaa keessatti beekuun danda'amee jira jechuu gaafata. Gaafiin kun Quraana Rabbii suuratul Luqmaan bismillah 31 ayaa 34 irratti beekumsa of dura roobni yoom akka roobuu deemu. Ammas wanni gadaamessa haadhaa keessa jiru yoom akka du'u. Ammas maaliin akka jiraachuu deemu kan beeku Rabbii guddaa qofa. Asirratti Quraanni wanni gadaamessa haadhaa jiru kan beeku Rabbii qofa jee malee saala ilmoo gadaamessa haadha keessaa hin jedhu. Tafsiirri Quraanaa hedduun akka jiru hin beeku. Keessaa'u tafsiira afaan Urduu irratti saala jechuun ida'amee jira. Ammoo Quraana keessa wanni kana jee hin jiru.
quraanni kun suuraa luqmaan bismillah 31 ayaa 34 irratti faana rabaati waa'ee saalaan dubbanne aayanni kun gadameessaadha keessa waan jiru rabbii qofa beeka jedha jechi kun xabiyaa immoo dhalachuu deemtuu baata gaarii haa ta'u hamaa haa ta'u namaaf ni hammaatamuu ni gaarumaa jannata moo azaaba seenaa kana baata saayinsii waa'ee kana meeshaa zabanaa kamillee yoo fayyadame itti dhaqqabuu hin danda'u quraanni waan immoo taatee fi waan isin dalaguu teessu rabbii qofaaf beeka jedhe ammoo saayinsii meeshaa zabanaa hammam qabaattu waa'ee kanaa beekuu hin dandeessu duuba saayinsiin alaamaa gara fuulduraa tokkollee agarsiisuu hin dandeessu. kanatti aansinee gaaffii waraqaadhaan dhiyaatatti fufna qur'aanni rabbii waa'ee urjii nu ibsee jira warra waan adda addaatti nama amansiisuudhaaf urjii lakkaa'uu barruu harkaa laalanii waa irraa namaa raaguu waa irraa namaa himuu waan akkana islaama keessatti akkamitti ilaalama qur'aanni hoo waa'ee kanarratti waan dubbate qaba kana gaaffiin keenya isin galateeffanna. kun quraanni waa'ee urjiitiif pilaanetuwwan kaanii dubbatee jira ammoo urjii yookaan biroo jala kawanii nama raaguu fi barruu harkaa laalanii milki nama raaguu quraanni maal jedha waa'ee kanaa quraanni bakka hedduutti dubbate suuratul maa'idaa bismillah 5:9 irratti yaa ayyuhalladhiina aamanu yaa warri rabbitti amantan innamal khamru wal maysiru khamrii fi qumaarri wal ansaabu wal azlaam sanama gabbaruu fi waan adda addaa raraaga laallachuun rijsun min amali shaytaan kun dalagaa shaytaanaati irraa fagaadha akka milkooytan quraanni dubbatee buruu jalaallachuu filaachifachuu ittuman seeninaa jedhe sirriidha yookaan sirrii miti hin jenne irrumaa fagaadhaa jedhe har'a namoonni barruu harkaa laaluu fi urjii lakkaa'uun waan amaaraaf na jedhan wanni isaan raaga jedhanii himan oduu firiin qaba piroofeesariin mana barnoota tokko keessaa barsiisaa ture tokko waa'ee raagaraa irratti qormaata godhee ture ijoollee barsiisaa ture keessaa nama 100 filatee waliin qabee akki jeen waa'ee keessan ka dabree fi ka fuula dura isinii raagee himuun hin danda'a jeen waa'ee tokko tokkoon keessanii waraqaa barreesseen isinii kanna hogguu waraqaa san isinii reeba naqaraa isiniin jee isin cuftinuu yeroo tokko banaa qaraa waraqaan kun tokko tokkoon keessan waan hangaarraa dalaydan cufa isinii hima jeen barattoonni sunis waraqaa san eega qaraanii booda hogguu gaafataman ijoollee 100 keessaa 90 wanni piroofeesarichi raagee barreesse guutumatti dhugaadha jedha kurnan afaan ammoo waa'in keenya 100 90 qofa dhugaadha jedha ammoo wanti piroofeesarichi barreesse garuu barattoota 100 gosuma tokko ka garaagarummaa hin qabne barreesse mee waan tokko isinii hima baatii 6 dhufan keessa waa guddaa milkaa'uu keessa jedhanii yoo namaa himan wanni raagame sun 100 tokkollee yoo dhugaa ta'uu baate kun raaguu osoo hin taane sammuu namaa gara dhowwuu jedhama wanni isaan jedhan cufti gidibu garuu dabballee tolfatanii dhugaa fakkeeffachuudhaan horii namarraa nyaata qur'aanni waa'ee kanaa sirriidha yookaan sirrii miti hin jenne ammoo ittuman dhiyaatinaa je irraa fagaadha akka milkooytan je raayituun dabballee nama amansiisuuf bakka adda addaa kaayyattu malee kophaa dalaguu hin dandeessu amma urjii samiirraa lakkaawanii nama lafarra jiraatuun kun waa'ee kee dubbata jechuun hammuma urjiin ol fagaatu san dhugaarraa fagaata quraanni immoo dhugaadha yookaan dhugaa miti hin jenne najisaa ittuman dhiyaatinaa ni milkooytanii jedhe. kanatti aansinee gaaffii waraqaadhaan dhiyaate kana qofa dhiyeessinee sagantaa keenyaarraa xumurra. Gaaffiin xumuraa kunis akki jiru eedsiin addunyaa sodaachisuu jira malli dawaa isaatis wallaalamee jira. Waa'ee kanarratti quraanni waan jedhe qaba. Sababaan dhukkubichaatii fi wallaansiisaa maaliin? Kana gaaffiin keenya isin galateeffata. Gaaffii waraqaan dhiyaate kun akki jedhe eedsiin addunyaa sodaachise namuu malatti dhabe quraanni waa'ee kanaa waan dubbate qabaa jechuu gaafatan. Yoo qabee danda'e addunyaa keessatti yeroo jalqabaa walga'iin guddoon waa'ee eedsii laachisee bara 1994 irratti magaalaa keenya Boombee keessatti godhame. Walga'ii jalqabaa kanarratti dura ta'aa kan turan Dr. Michael Martin dura ta'aa dhaabbata eegumsa fayyaa addunyaa irraa ergaman. Konferansii san irratti gabaasa dhiyeessanii akka jiran addunyaa guutuu keessatti namoonni miliyooniin 11 eedsiin qabamanii kanneen keessaa miliyooniin 1,600,000 Hindii keessatti argaman. Konferansii san irratti akka tilmaamametti
bara 2000 guutuu addunyaa keessa nama miliyoonii 40tu eedsiin qabama. Kanneen keessaa miliyooniin 11 Hindii keessatti argama jedha. 100 keessaa harki 25 yoon Hindii keessa ta'uu isaati. Ammata 5 dhufan keessa akka dawaan eedsii argamuu hin dandeenye beekamee jira. Nama eedsiin qabeef dawaan hin jiru. Dawaan isaa of eeguu qofa. Dhukkubsatanii dawaa barbaadurra dhukkuba birraa eeguutu caala. Sababni eedsii ka duraa dhiirtii walitti daamu wal fuuchuu. Ka lammataa zinaan heddummaachuu. Ta sadaffaan ilmee dhukkubsataan tokko dirameen diramuudha. Ta afree isaa waan farshaanuudhaan wal qabata. Namoonni hedduun waa'ee eedsii irratti Quraana qorachuu jiran. Quraanni suuratul Araaf bismillah durbaffaa aayaa 81 irratti Nabiyyullah Luut nageenyi sirraa jiraatu ummata isaatti ergine jedha. Innis ummata isaatiin akka jedhe waan hamtuu ummata isin dura dabre tokkollee hin dalanne dalaguu jirtan jeen dhalaa dhiiftanii dhiirtii walitti daamuu jirtanii gonkumaa wasana dabartanii jirtan jeen ummanni Nabiyyullah Luut itti ergame sun dhiiraaf dhiiratu walitti daamuu ture. Seenaa Sadoomii fi Hamuraabii beektu warra Rabbiin balaa itti buusee isaan ballee dhiirti dhiira fuuchuu Quraaniin eeyyamu ni mormu. Addunyaa keessaa har'a akka arginu biyyoota silaa guddatan jaman keessatti seera tumatanii dhiiraaf dhiirri wal fuuchuu jiran. Yeroon Kanaadaa ture gaazexaawwan biyyattii fuula duraa irratti dhiira hidhii wal dhungatu suuraan baafamee arge. Waan wal fuudhanii jaarsaa jaartii ta'anii biyya san keessatti dhiirti wal fuuchuun seera ta'ee jira. Dhiirti wal fuuchuun mirga keenya jedhanii seera mootummaan baaftee wal fuuchuu jiran. Sababaan eedsii ka duraa akkuma dubbanne tokkoffaa dhiirti dhiiratti daamuudha lammaffaa zinaan heddummaachuu. Quraanni Rabbii suuratul Israa bismillah 17 aayaa 32 irratti zinaan hin dhiyaatinaa jedha. Zinaan dilii birooti hulaa bantuutti dhiyaatinaa jedha. Ameerikaa keessatti nam tokko fuudhaa heerumaa alatti jiddugaleessi namaa nam tokko nam 8 waliin zinaa godha. Gariin 20 wajjin godha, kaan 30 wajjin godha, gariin tokko waliin godha, gariin 2 waliin godha. Walumaa gara giddugaleessatti namni tokko nama 8 waliin zinaa godha. Nikaa yookaan fuudhaa heerumaa malee hubattanii kana seera mootummaas hayyameef. Ammoo Quraanni guutumatti zinaa ni balaaleeffata. Sababaan eedsii kana madaa zinaadha. Dhalaa gumnummaaf magaalaa galee mana farshootii zinaa godhu maqaa bareechanii biikki jedhan hojjettoota damee daldalaa jedhan seetanyaa daarii jechuudha. Seetanyaa daarii san keessaa 50 eedsii qabaachuun konferansii Boombee san irratti ibsamee ture. Hanga bara 2090 akka eedsiin qabaman shalagame. Ammoo Islaama keessatti zinaan haraama ta'uun beekamaadha. Akka gabaasaan ibsetti namoonni magaalaatti godaananii zinaa dalagan sun umriin isaanii 15 hanga 24. Dargaggoota qofa ta'uun beekamee jira. Kanaaf Nabi Muhammad nageenyi isaanirra haa jiraatu waa'ee fuudhaa heerumaa irraa dubbatanii akka jedhan Sahih al-Bukhari juuza 7ffaa kitaabun nikaa lakkoofsa 3ffaa hadiisa 4ffaa irratti namni fuudha ga'ee fuudhuu danda'u akka fuudhu jedhan. Fuuni zinaaf haraamarraa ija namaatiif. Islaama keessatti yeroon fuudhuutu filatamaadha akka zinaarraa tiifaman. Yaada zinaatiin dhama'uurraa nama eega. Dhiirri walitti hidhamuurraa nama eega. Kanaafuu fuudhuun cinaa tokko diin guuttachuudha jedhan. Sababa arfaffaa hoggii ilaallu farshaanuu fi dhukkuba sombaatiin wal qabata. Namoota zinaa dalagan keessa harki 95 dhuganiif farshaanan. Farshoon ulaa duraa khazinaati. Quraanan reefu isinii dubbise suuraa Maa'idaa bismillah 5ffaa aayaa 90 irratti yaa ayyuhalladhiina aamanu yaa warri rabbitti amantan innamal khamru wal maysiru khamrii fi qumaarri wal ansaabu wal azlaamu sanama gabbaruu fi waa laalanii raaguun rijsun min amali shayxaani kun cufti dalagaa shayxaanaati fajtanibuu la'allakum tuflihun dilii kanarraa fagaadhaa akka milkooytaniif jecha. Doktoroonni yeroo ammaan tana hin farshaawina farshaanuun dhukkuba jeerii namaa himuu jiran namni farshaane akka dhukkubsataa taa wal'aanamu kitaaba kuusaa jechoota dawaa dhiyoo kana qabbaame keessatti dhuganii farshaa'uun dhukkuba jedhamee jira. Akkuma dhukkubni sombaaf kaanserii wal'aanamutti haa wal'aanamu jedhan. Kanaaf nama farshaanu akka dhukkubsataatti wal'aanuun barbaachisaadha. Duuba gaa'elka farshaanuun dhukkuba ta'e farshoon dhukkuba qaruuraa guutamee gurguramu jechuudha. Dhukkuba kitaabaa fi gaazexaa irratti akkasuma reediyoo fi
televiziyoona keessatti namaa beeksifamu jechuudha. Ammoo mootummaan keenya alkoolii beeksisuun hin ta'u seera jiru qaba. Ammoo toftaa dalagamu jiru beeytu maqaa birootti baasan maqaa namni hin beeku burcuqoo alkoolii faa televiziyoonaan beeksisan akka hogguu burcuqoo argan farshoo yaadatan garuu farshoon erga dhukkuba ta'e dhukkuba mootummaan galiitiin argatu dhukkuba ganda keessa deemu fayyama qaba dhukkuba vaayirasiinis namatti wal bichisiisu dhukkuba maatii dhiigu qura'aanni immoo qura'aanni rabbii dhukkubaa miti jaa rijzum min amali shaytaan kun dalagaa shayxaanaati fajtanibuhu la'allakum tuflixuun dilii hamtuu kanarraa fagaadhaa ittuman dhiyaatinaa jedhe milkaa'uu keessantu yaadama jedhe duuba farshoon maftaahulaa jallinaa kaduraatti hin banatan kan halloo sablinaa namaa hagoyu kan dhukkubni qaamaa qalbii irraa nama qabu kanaaf quraanni najisaa irraa fagaadhaa jedha ittin dhiyaatinaa jechuusaati. Islamic Research Foundation, an international resource center for understanding and clarification on Islam and comparative religion. Islamic Research Foundation provides for free hire and sale video and audio cassettes on Islam and comparative religion, this being the largest and best collection internationally. It includes films, television programs, documentaries, Quranic and Islamic studies programs, as well as interviews, lectures, symposia, debates, etc. of world-renowned speakers like Sheikh Ahmad Deedat, South Africa, Dr. Zakir Naik, India, Dr. Jamal Badwi, Canada, Dr. Khalid Al-Mansour, USA, Brother Yusuf Islam, UK, Brother Gary Miller, Canada, Dr. Israr Ahmed, Pakistan, Maulana Abdul Karim Parekh, India, and many others. Islamic Research Foundation also provides on request free literature on Islam and comparative religion. Please phone, call or write to Islamic Research Foundation, 5658 Tandil Street North, Dongri, Mumbai 400009.